كتاب 40 حديثا صدومي توقفا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحديث حديث الحادي والثلاثون صدومي توقفا. عن أبي العباس أبا عباس الراودي فمي سهل بن سعد الساعدي مكان سهل المسعدي جلما رضي الله عنه والله نسر هجالة قال جده جاء أدوفه رجل نميتي إلى النبي قام نبي صلى الله عليه وسلم فقال نجري يا رسول الله يا إرجماء الله دلني نكجلتي على عمل دلق الرتي إذا عملته يويس دلقي أحبني الله نجالة وأحبني كنجالة أما اللي الناس نمني دلقا يونيس دلقي ربي اللي نجالته نمني اللي نجالته دلقا كثيرا نكجيل شانا فيه ما جرين. فقال نجري إرقام ربي صلى الله عليه وسلم إزهد قبابدو في دنيا كيستي قبابدو يحبك الله انسجالتا وازهد قبابدو فيما عند الناس فيما وان عند برا الناس نما وان نما براتي تئرا قبابدو يحبك سجالتا الناس نمني. حديث نكون حديث حسن تئر أغارئ رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. حديث كان فكاتا إن شاء الله حديث كان tokko isaatiin akkuma ilaalle guutuu isaa deemshaasha isaa walii qabneetiin faayidaa isaa wajjin haa ilaallu. Jalqaba hadiisa kana ka odeesse Abbaa Abbaasii Sahal ibn Sa'dii nama jedhamuudha. Sahal ibn Sa'dii sahaabota nabiyyi keenyaa sallallahu alayhi wasallam warra Madiinatti akira nama hafe. Xumurri sahaabaa keessaa namni Madiinatti hafee achitti du'e eenyu Sahal ibn Sa'dii kanaa jechuu. Namni tokko gama ergama Rabbii dhufee maal jedheeni dalagaa yoo ani isa dalage namni illee na jaalatu rabbi illee kana jaalatu dalagaa jaalala rabbiitii fi jaalala namaallee na argamsiisu dalagaa akkasii naaf himaa jedheen. Yaa jaalala rabbii illee jaalala namaallee qabaatuun barbaachisaadha, normaaliidha, rakkoon qabu. Jibbamaan maali? Kafokkataan maali? Jaalala namaatiin jibbaa rabbi argatu. Namni gariin wallahi rabbi najaan haa baasu jaalala namaatii jedhee jibbaa rabbi ka argatu jira. Subhaanallah. Barbaachisaa miti kuni. Maal gochuu qabna? Jaalalli nuti barbaannu jaalala rabbiin keenya nu jaalate namni illee nu jaalatu jaalala akkasiiti. Waan rabbi si irraa jibbu dalagdee waan rabbiin dheekkamsiisu dalagdee jaalala namaa barbaaduun dheekkamsa namaallee ka rabbi illee sitti fidaa jechuudha. Rabbi najaan haa baasu. Namichi dhufee waan kana gaafate. Deebiin isaanii maal ture? Waa lama ture. Akka rabbi si jaalatuu fi izhad fi duniyaa jedhaniin duniyaa keessatti gabaabbadhu jedhaniin. Zuhdii jechuun maal jechuu? Gabaabbatu jechuun kun maal jechuu? Zuhdii jechuun ulamaan maal jedhanii hiikanii dhimma duniyaa irraa gabaabbatu jechuun Hasan al-Basriin zuhdii jedhu kana haala bareedaadhaan hiika bareedaadhaan hiikaan isaan hiikanii gahaadhaa jedhan ulamaa'iin. Hiikaan isaan hiikan maal jedha? Zuhdii jechuun an takuuna duniyaa fi yadika laa fi qalbika. Zuhdi jechuun dhimma duniyaa irraa gabaabbatu jechuun kan rabbi jaalatu sun kami? Duniyaan harka kee irra jiraatu qalbii kee keessa jiraatu dhabu. Bakka rabbi kana sirraa barbaada. Duniyaa harka kee irra jiraatu malee harka keetiin barbaaduudha malee qalbii keetiin barbaaduu miti. Kana jechuun maali? Osoo duniyaa kana kadhabduuti. Osoo duniyaa kana irra rakkoo wayii kasitti dhufuuti qalbii kee irra wanti takka dhagaamuu hin qabu. Dhiibbaan takka qalbii kee irra dhufuu hin qabu. Yoo argattellee qalbii keetiin akka malee taatee maraatteetiin daangaa darbuu hin qabdu. Maal ta'uu qabda? Yoo dhabdellee harkuma kee irraa baate, yoo dhuftellee harkuma kee irra dhufti malee qalbii kee irra hin dhuftu. Jalqabumaa qalbii kee irra hin seenne. Sababa kanaaf duniyaa qalbii kee irra seensiin. Qalbii kee irra seensiin jechuun qalbiin kee sababa saniif miidhamuu hin qabu jechuudha. Habiibii kiyya sirri qabadhu. Hasan al-Basriin kuni zaahida keessa nama duniyaa keessa gabaabbataa jedhamu keessa isa tokkoffaadha. Garuu nama akkamii tureedhanii? Baala habtii cimaa, naggaadee cimaa, nama abbaa qabeenyaa guddaa ture jedhan. Barattoonni isaanii gaafataniin indee sheeka isin waa'ee zuhudii, waa'ee duniyaarraa gabaabbatu, waa'ee akiraa qofa yaadu, waa'ee ibaadaa rabbii nu barsiisaa jirtanii isinillee nama akkanaati nama duniyaa jala deemee duniyaa naannessu jedhanii gaafataniin. Sheekni maal jedhaniin? Diinitti illee jabaanna, diini illee jabeeffanna, duniyaa teenya illee jabeeffannaa jedhaniin. Duniyaani jibbamtuuni duniyaan qalbii kee irra ta'uudha malee harka kee irra ta'uu miti. Akkasuma malee dabalatas yaada baluu qabadhu jedhaniin. Wanti akkana dalagnuufi hattaa laa yatamandala binal muluuku akka warri abbaa qabeenyaa warroonni mootii kunniin warri qabeenya qabu namoonni qabeenya qaban jedhamanii ilaalaman kunniin akka sooftiin hin godhanneefi jedhani. Sooftiin beektanii akka barbaadannuuf fayyadamanii gaafa rakkanne gaafa cinqamne beekaa rakkinni wallahi ka xiqqeenya si galchu balbali xiqqeenyaa eensa namni yoo rakkate maal ta'a hin xiqqaata. Bakka dadhabbiin kasii mul'atu keessi kee ka dadhabu gaafsanii akkas ta'uu diddaafi jedhaniin. Abbaan argee akka sooftiitiitti guyyaa barbaade funyaan naan xaragataa guyyaa ka achi na darbu akkana ta'uun barbaadu jedhaniin. Nabiyyiin keenya illee sallallahu alaihi wasallam nama cimaa turan, naggaadee turan. Sahaabonni isaanii Usmaan ibn Affaan, Abdurrahmaan ibn Awuf kanneen ilaala.
baalaabtii turan, abbaa qabeenyaa turanii, naggaadee ciccimaa turani. Akkas ta'u wajjin duniyaa qalbii isaanii ittiin kennanii. Qalbii isaanii irra hin jirtu duniyaan harka isaanii irra jirti. Gaaf barbaadan maaliin barbaadan? Harka isaaniitiin barbaadan malee qalbii isaaniitiin hin barbaanne. Sababa kanaaf gaafa isaan harkaa baate cinqamuu dhabani. Ammallee hiika zuhudii keessatti hiika bareedaa tokko Abu Muslim al-Khawlaanii ka jedhamanii beekaman hiika bareedaa tokkoon hiikan. Laysa zahaadatu fi duniyaa bitahriimil halaali. Zuhudii wanti jedhamu yookaan duniyaa irraa gabaabbatuuni waan rabbiin halaala namaa taasise haraama taasisuudhaa miti. Walaa bi'idaacatil maali akkasuma qabeenya illee balleessuudhaa miti. Qabeenya balleessanii israafa godhanii garaa garana balleessuu kanaa miti ammallee. Walaakin zahaadatu fi duniyaa duniyaa keessatti zuhudii yookaan gabaabbatu jechuun maal jechuu? An takuuna bimaa fi yadillaahi awthaqa minka bimaa fi yadika. Waan harka kee jiru caalaa waan harka rabbii jiru irratti ati qalbii keetiin yaqiina qabaatu yookaan amanuudha. Waan rabbiin harka jirutu guddaadha wanti harka jiru xiqqa itti amanu. Namni garii wannuma xiqqoo yoo qabaate akkam ta'a? Funyaan dhaaba. Nama gadi uffata, nama gadi ilaala. Wanti akkanaa maali xiqqeenya? Wa an yakuuna haaluka fil musiibati wa haaluka idhaa lam tusab bihaa sawaa'a. Haalli kee huneetaan kee gaafa musiibaan si tuqee fi gaafa musiibaan si hin tuqin gaafa qabeenya qabduuf gaafa qabeenya dhabdellee gaafsi harka deemtee fi gaafsi harka jirtullee tokkochuma ta'u cinqamuu dhabu harka kee jirti malee qalbii kee irra hin jirtu qalbii kee irra cinqamni dhufuu dhabu. Wa an yakuuna maadihuka wa dhaammuka fil haqqi sawaa'a. Akkasuma namni haqarratti si falmuu fi namni akkasuma mallee si jibbuu fi si jaalatullee tokkochuma ta'u. Namni si jibbeef jecha nama jibbuu hin qabdu qalbiin kee olii jijjiiramuu hin qabu yookaan atiin zuhudii hin qabdu. Qalbiin kee maali? Qalbiin kee garana ka jijjedhuudha malee zuhudii nama qabu nama duniyaa keessatti gabaabbateetiin waa harka rabbii jirurraa barbaadu nama akkasiin jedhamtu. Kanaaf zuhudii jechuun maali? Duniyaa barbaaduun ka shari'aan dhoorge duniyaan sun qalbii kee irra galtee gaafa isiin si harkaa baate ati olii jijjedhuudha malee duniyaa san harkarraa qabaattee abbaa qabeenyaa ta'uun kana waan shari'aan barbaadu. Shari'aan illee dalagadhu siin jedhe. Ittaansee wazhad fi maa inda naasi yuhibbuka naasu. Waan harka namaa jirurraa gabaabbadhu namni si jaalataa jedhaniin. Waan harka namaa jirurratti haafa'uu hin qabu. Nama hin kadhatini. Nama kadhatuudhaan ta'ee namatti hajamuudhaan kallattii garaagaraatiin nama hajamte of hin xiqqeessini. Wallahi namni hedduun rakkina kee siin hubatu. Waan ati taate siin hubatu. Hedduun namaa bakka jechuun wannuma hajaa keetti himatteef jecha si xiqqeessa. Osoo waan harka isaa jirurraa gabaabbattee osoo nama waliin dorgommii seenuu baatte nama waliin hin dorgomini. Nama waliin hin dorgomin. Jibbaa nama akkasii sitti fidu maali beektaa? Nama waliin dorgomuu keeti. Nama waliin hin dorgomin of waliin dorgomi. Of waliin dorgomi. Of jijjiiruuf yaali. Of namarra mul'isuuf yaaliin gaafa akkas taate namni maal ta'a? Si jibbaa deema, si xiqqeessaa deema. Sababa kanaafi of namarra mul'isuu osoo hin taane of guddistee mul'isuu irratti xiyyeeffatuu qabda. Akkasii jaalala namaallee jaalala rabbiillee kallattiisaniin argatanii nama jaalala rabbiillee nama jaalala namaallee qabaatu rabbiin kennu haa taasisuu duniyaa kanatti jaalala rabbiitiin akiratti jaalala isaatiin jannata ka seennu jaalala namaallee ka qabaanneetiin nama waliin haala gaariidhaan jiran rabbiin haa taasisuu inshaallah hadiisa 40 itti fufna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.